ergamootummaa Itoophiyaatii fi adda bilisummaa Oromoo walii galtee nagaa waliif mallatteessanii adda bilisummaa Oromoo biyyatti galee qabsoo gara nagaatiin akka gaggeessuuf walii galteen gahame oolee akka bubbulee waanuma yaadatamudha. Haaluma walii galtee kanaanis adda bilisummaa Oromoodha qophii isaa hunda xumurate akka biyya galuuf roga hundaan qophiin simannaa akka hedduu mimmiidhagaa dhufe. Magaalaan handhuurtii Oromiyaatis qophiidhuma simannaa kanaan akka miidhagaa jirtu oduun guyya guyyaadhaan magaalaa Finfinnee keessaa gadi bahaa jirtu ifa baastee jirti. Haa ta'u garuu erga jilli adda bilisummaa Oromoo biyya keessa galuudhaaf qophiin hundi xumuramte, magaalaan handhuura Oromiyaatis magaalaan Finfinnee erga alaabaa mallattoo fi aarsaa qabsoo ilmaan Oromootiin faayamuu jalqabdeenas humni diinaa shira xaxuudhaan akka alaabaan mallattoo qabsoo Oromoo taate magaalaa handhuura Oromiyaatti magaalaa Finfinnee keessatti akka hin fannifamneef ololaa fi shororkaadhaan akka dhorkaa jiran gabaasni amma Finfinnee keessaa bahaa jiru ifa baasaati jira. Akka gabaasni magaalaa Finfinnee keessaa gadi bahe ibsuttis humnoonni diinaa kun alaabaan Oromoo fannifamuu hin qabu yoo alaabaa biraa taate malee jecha qeerroo ilmaan Oromoo tan nagayaan keessummoota simachuudhaaf olii gad jechaa jiran irratti arrabsoodhaa fi dhagaa darbachuudhaan miidhaa gurguddaa geessaa akka jiranii fi magaalaa Finfinnee keessattis akka jeequmsa gaggeessaa jiran oduun nugeesse ni addeessiti. Waamicha mootummaan Itoophiyaa godheen dhaabbileen mormituu biyya alaati galanii akka uummata nu deeggaran ja'aniin alaabaa qabatanii akka hiriira baasisaa turan waanuma beekamudha. Hiriiruma isaanii kanarrattis deeggartoonni fi miseensonni isaanii hundinuu alaabaa fi faajjii mallattoo isaanii qabatanii akka ifaan ifatti bahaa turan oduun miidiyaalee mootummaatii fi miidiyaalee dhuunfaatis akka gabaasaa turanis waanuma beekamudha. Yeroo ammaan tanaa garuu yommuu jilli adda bilisummaa Oromoo dhufuudhaaf gaafa qophii simannaa xumurate alaabaan mallattoo qabsoo Oromoodha bakka hundatti fannifamuudhaaf deemtu humnoonni diinaa wal ijaaranii shira xaxaa jiru akka jeequmsa uumaa jiranis gabaasni arkanne kun ifa baasaati jira. Haa ta'u garuu qeerroon ilmaan Oromoodha jeequmsa isaanirratti dhufaa jiru kana hunda obsaan danda'uudhaan akka bira dabraa jiranis gabaasni dhugaa jiru ni addeessa. Qeerroon ilmaan Oromoo tan injifannoo arraa wareegame itti baastee arraan geesse rakkina salphaadhaaf akka harka kennaa hin jirres gochi isaan godhaa jiran kan mirkaneessu akka ta'es gabaasuma Oromiyaa niiwus neetworkiif ga'ee irraa hubachuun dandeemeet jira. Jeequmsuma kana ilaalchisuudhaanis hoogganaan Gimboot 7 akka ibsa baasanis oduun arkanne ni addeessiti. Humnoonni shira kanaan duuba jiranis akka hojii isaanii jeequmsa kanarraa adabatanii ta'aniifis uummanni nagaya barbaadu akka iyyachaa jirus gabaasni namoota garaagaraa eeruudhaan nu dhaqqabe ifa baaseeti jira. Kanumaan walqabateetis pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo Dr. Lammaa Magarsaadhaa ibsa haala yeroo irratti kennaniin abbaan barbaade mallattoo fi asxaa na ibsa jedhee yaadu akka barbaadetti qabatee bahuu akka danda'uu fi Oromoonis alaabaa isaa bakka barbaadetti akka barbaadetti fannifachuu akka danda'uu fi ammaan booda uummata Oromoo irratti namni biraa irratti fe'uu akka hin dandeenyes ifa gochuun isaanii beekameeti jira.